Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota miidiyaa Gaaddisa Islaamaa, isinirraa bannee jirra zamana kan iddoo tanaa. Insha Allah araan tanallee qophii ajaa'ibaa, sagantaa bareedu takka qabadhee isinii dhufe. Sagantaa sanilleen barataa Rashiid Yaasiin, sagantaa mata dureen isiidha "Rabbiin dilii tee hunda dadabarte akkasii dhiisu ni feetaa? Dilii tee dadabarte hunda akkasii dhiisu ni feetaa?" mata duree jettuun nuuf dhiyaatee jira. Awustiraaliyaa irraa, Meelboorn irraa. Insha Allah isaa wajjin turtii gaarii isin jaa, karaa viidiyoo isaatiin isin dabarsa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عن همران مولى عثمان. Obboleeyyan Islaamaa, topica ajaa'ibaa tokko nuu fidee dhufee, kan yoo waan san dalaydan Rabbiin dilii teessan isiniif dhiisa. Dilii dabartee akka Rabbiin siif araaramu ni feeta? Yoo fete naa hordofi. أن عثمان بن عفان رضي الله عنه دعا بوضوء، توضأ نحو وضوئي هذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم قال فركع ركعتين لا يحدث فيهما نفسه، غفر له ما تقدم من ذنبه. Uthmaan bin Affaan, Rabbiin sirraa haa jaalatu, bishaan wudu'aa ni yaammatee marraa sadii shanicha isaa dhiqate. Eegas booda bishaan ol naqee dachaasee funyaan isaatirraa marraa sadii. Eegas booda fuula isaa marraa sadii dhiqate. Eegas booda harka mirgaa ilaa kan hanga ciqilee marraa sadii dhiqate. Itti aansee harka bitaa akkasitti dhiqate. Eegas booda mataa fi gurra isaa marraa takka haqate. Itti aansee miila isaa ka mirgaa marraa sadii fi ta bitaa itti aanse. Topicni kiyya tanii sitti himuu fedhu barbaadee kana. Uthmaan bin Affaan ergamaa Rabbiitiin arkee kanii waaddatu wuduwaan ani wuduwatee kanaa. Ergamaa Rabbiin ni je'e: namni wuduwaan ani wuduwatee kana akkanatti wuduwatee raka'aata lama salaatee, kan mataa isaa keessatti humaa hin haasoyne, Rabbiin dilii isaa ta dabarte ni dhiisa. Saniif obboleeyyan, jabaannee akka Rasuulli wuduwan wuduwatee kanatti wuduwannee haa salaannu. Saniif jabaadhaa, jabaadhaa naa turaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah, maasha Allah. Obboleessi keenya Rashid Yaasin, Rabbi isarra haa jaalatu, gorsa ajaa'ibaa, gorsa bareedaa nuu kenne, maasha Allah. Gaa obboleeyyan, akkuma agartan kana barataa Rashid Yaasin ijoollee biyya alatti dhalatee jechuudha. Austraaliyaa keessa jiraata. Ijoollee achi dhalatee jechuudha. Kunoo gaa afaan Oromoo akka inni itti haasa'u agartanii jirtan, maasha Allah. Barataa Rashid Yaasin barataa ustaaza keenya Sheeshaamiliiti, barataa isaati jechuudha. Maasha Allah, kunoo warri Austraaliyaa jirtanilleen akka madrasaa san geeffatan, ijoollee teessan diin barsiifadhaa. Asumaanuu mucaan kun warra barana quraana fixe keessaa, warra barana eebbifame san keessaa, maasha Allah. Rabbiin qomatti haa qabuu fi Rabbiin warra guyyaa qiyaamaa ittiin milkaa'u san Rabbi isaa haa godhu. Ustaaza isallee Sheekh Shaamilillee Rabbi irraa haa jaalatu. Obboleeyyan keenya, insha Allah haga sagantaa biraatiin wal agarutti nagaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.